Erga ceetee deemi, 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 deemi. Amma yoomittan akkasiin itti fufa? Maaliif callistee na ilaalta? Ani immoo hin deemtu jechaan jira kan. Hin deemtu, maaliif deemti? Maallati moo eenyudhati? Maaliif dhufte? Maalitti fiigda? Eenyummaa koo maalitti beektati? Maal irraa qabdaa jaalallee kootti karaa cufta? Kooltuun nyaanna. Lakki, lakki, hin eeyyamamu. Dhufuu hin danda'u, natti dheekkamu. Galatoomi. Koottuu. Lakki, lakki. Taa'essa deemta, hin dhufiinii. Na eegisiifan dabala. Uff, utuun sitti immoo hojiirraa na ariisiste miti. Herrega sirra jiru galchiitii uffata mana kanaas baasiitii bahi. Eessa deemaa jirta? Manaajaratu hojii dhaabii deeminaan jedhe. Koottu, hin deemtu. Eessatti asirratti deemta? Deemi jechaan jira miti. Ani immoo hin deemtu jechaan jira kan. Hin deemtu, maaliif deemti? Ofii kee foon diimaa murtee nyaachaa, ishee immoo shiroo iyyuu beelessaa, gaafa maamilli miira ishee hubatee afaan ishee kaa'uuf jedhu maaliif qoonqoo ishee irra teesse? Maaliif nyaata keessa teessee nyaata beelofti? Dhiisi, dhiisi, nama isheef yaadeef hin fakkeessin. Akka ati fedha foonii kee raawwachuuf sobdeetti dhiyaatte waan hin beekne sitti fakkaata? Waanuma tiksan oofu jedha. Dirqama yoo na waliin ciiste malee beela sin baasu siin jedheera. Lakki. An akkati na yaadde kanatti ishee yaadne. Bakka kamittuu dhiira obboleettii isaa farmee isaa jaallatutu rakkinaaf beela shamarran kamiyyuu arguun barbaadu. Atis dhuguma obboleettii kee fi harmee kee jaallatta yoo ta'e, boru eessa akka isaan deeman waan hin beekneef daba otoo hojjechuu baatte siifis gaariidha. Ati garuu qorichuma maal natti hojjechiistedha? Jaalalli waggaa meeqa otoo hin qabu kan akkasii faana godhadhu. Maaliin si gaabbisiise moo? Akkas jechuu koo miti. Guyyaan si faana oolu hundumti isaa natti tola, beektaa miti? Anaanis beekta mitiiree, baay'ee akkan si jaalladhuuf si faana ooluun akkam akkanatti tolu. Amma kana caalaa deemnee jennaan jaalalleen kee nutti dhufa. Innoon jiru sa'aatii kana hojii jira. Guyyaama guyyaan akkas xiqqoo xiqqoo ishee wal arguu wayya malee waan seexanni gootuun beekan. Tole. Jaalallee kee dafina loli, dafina loli. Na dabarsi. Deem, deem, karaa korra eenyudhati? Maal dhasiin, maaltu durboota warra kaan irraa adda si godha? Maal jechuudha, namni karaa isaarra deemuu hin danda'u naannoo kanatti? Waa'ee koo maaltu si gashe, eenyudhati karaa korra na turechi? Eenyummaa koo immoo sittan agarsiisa. Na dabarsi. Har'a ammas dhaabbachaa bulta malee too lakkoofsa bilbilaa kee naaf hin kenniin eessayyuu hin deemtu. Harka koo gadhiisi. Tur karaa korra. Maal ati moo eenyudhati? Maaliif dhufte? Maalitti fiigda? Eenyummaa koo maalitti beektati? Maal irraa qabdaa jaalallee kootti karaa cufta? Dhiis bakka latii koo. Eenyudhati? Maal gatii taateef siin jedheen? Ani immoo dhiira waan hin ta'eef ishee biratti sin tuqu. Anaaf ati moo wal agarra. Wal agarra, rakkoo hin qabu. Deemi galatti immoo deebi'uu danda'a, sin ilaalaati. Deemi gali. Tole, dafii kottu garuu lati. Atis dhiira taate shamarranitti irree kee agarsiifatta akka. Heela, raaftee salphina na oolchitee dhugaa. Maalatu aarsaa meeqa naaf kaffaltee kana siif kaffaluun dadhaba garuu. Jaalalleen keessum maal gootummaa qabaayi. Lafa na buusee oole. Dabeessan ta'e. Jarjadhii mee galiin bilbilaati. Tole. Akkam nagaa keeti? Akkam gootere? Nagaa kooti. Isa kam? Gaaffii koof deebii barbaachan dhufe. Ani kanan ifatti baasee sitti mul'iseef siif gala jedheeni. Sababni isaa immoo akka warra kaanii ofitti si dhiyeessee miidhamuu hin barbaadu. Maal jechuudha gaafa na ilaaltu nama si miidhuuf sitti dhiyaachaa jiruun fakkaadhamu. Anuun beeku garuu si dura namni lamaaf isaa ol natti dhiyaatanii turan. Anis isaan amanee isaanitti of laadhee jennaan yeroo garaa garaatti akkani deebi'ee dhiira biraan laalletti ija koo jaamsanii deeman. Maddi rakkoo keessi malee isaan miti. Ofiin balleessanii isaan komachuunis sababa nama tokko lamaatti nama hunda balaaleffachuunis sirra hin turre. Ani maalan godhe isaaniif amanameen isaan amane malee. Ee, rakkoon kees warreen kana lamman keessaa isa tokko ture. Tole isa kamidha? Amanamuun kees isaan jaallachuun kees gaariidha. Garuu isaan amanuun sirra hin turre. Dhalli namaa baay'een isaa yeroo ammaa filannoo barbaada. Yeroo kamii fi haala kam keessatti akka inni si dhiisee deemu waan hin beekneef isaaniin amanteetti of laachuu keeti. Nagaa. Galatoomi. Qumi. Maal siif ajajamu? Paastaa. Tole. Hey! Oo maalidha? Rakkoon jira? Maalla kun nyaatamoo rifeensa keen ajajeera. Dhiifama maali? Dhiifama kee fudhuu badi maalla dhiifame. Dhiifama maaloo? Erga rifeensa ishee na nyaachistee booda dhiifama naan jetti kun. Tole sama waan akka tasaatti siif jijjiirsisuu nan danda'a. Nyaata kana siif ajaju immoo kan biraa. Deemi mee isayyuu achi narraati. Amma moo maalitti dabaltee naa fiduufidha? Dhiisoo obboleessa waan itti yaadamee godhame miti akka tasaatti hubachuu ni qaba. Na dabarsati moo? Amma yoomittan akkasiin itti fufa? Maaliif callistee na ilaalta? Yookiin na ajjeesi yookiin waan qoonqoo kootti nyaadhullee naa kenni. Ani waan hundumaayyuu argeera garuu maaliif akkana goote? Ahaa. Argiteetta ani barnoota xumureenas ta'a. Maatiin koo oliif gadi fiiganii barumsa na xumursiisan. Amma garuu akkan harka isaanii qabu barbaadu. Anis hojii barbaachaan gara magaalaa kanaa dhufe garuu homaa tokkollee argachuu hin dandeenye. Gatii taaksii miilla koon deemee danda'an jira. Waanan qoonqoo kootti nyaadhu dhabeen garuu hoteela irra deemeen waan akka kanaa raawwadha. Hin deemin, na gattee hin deemin, na dhiistee hin deemin, hin deemin. Maaloo deebii kana dhaggeeffadhu. Riqicha kana hin ce'in, riqicha kana ceenaan si faana hin ce'u, hin ce'in, hin ce'in, hin ce'in adaraa kee, hin ce'in. Ceetee. Erga ceetee deemi, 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 deemi. Wayyoo u'uu jedhee mimmaan sin gaggeessu. Yaaddayin immoo kaleessa walii waan turreef har'a gargar fagaannus maqaa kee hin balleessu. Ofii kiyyaan qulqulloof godhee siin immoo hin xureessu. Garuu dhugaa tokko nan hima. Gantuu ta'uu kee, fakkeessaa na waliin jiraachaa turuu kee, sin jaalladha jettee na guyyoomsuu kee, onnee koo dhiigsitee deemuu kee, anis hiriyoonni keenyas beeku, warreen hin beeknes haa baran. Gantuu fi ayyaana laallattuu akka kee taa'anii haa abaaran. Karaan dugda lukkuu siif haa ta'u. Kana booda danda'ee riqicha kana si waliin hin ce'u. Nagaatti. gochaa jirta Obsi? Gaabbii fi garaa laafina tokko malee ijaan arguuf osoon si sassadhu erga iji kee ana dhiisee orma laalee. Sagalee kee dhaga'uuf otoo watwaatu erga arrabni kee ana dhiisee ormatti dubbate. Dhufaatii kee daandii gubbaa ta'ee sun morma koo hiixadhee taa'ee si eegu. Erga miilli kee gara nama biraatti si imalchiise. Kanarra danda'ee siif hin obsu. Sin ajjeesa. Ija keessi keessaa baasa. Arrabaaf miilla kee sirraa mura. Sin ajjeesa. Dhiisi, dhiisi Obsi. Adaraa, adaraa abbaa kiyya yaadadhu. Obsii koo. Adaraa isaanii yaadda Obsii. Icciitii jireenya koo keessaa tokko sitti himu. Tole, eeyyee, natti himi. Abbaan koo yeroo dhumaaf gaafa lubbuun isaa addunyaa kanarraa darbite adaraa guddaa tokko natti laatee ture. Adaraa maal jedhu? Mucaa koo, addunyaan kun jaallataniis ta'e otoo hin jaallatiin, beekaniis ta'e otoo hin beekin nama dogoggorsti. Eenyumtuu dogoggoruu ni danda'a. Dogoggora isaa gaafa barummoo yoo nama sirrii ta'e dogoggora isaatti dhiifama gaafata. Yoo nama hin taane immoo hiika namummaa fi dhiifamaan beeku waan ta'eef. Namumti kamuu yoo sitti balleesse ariifattee lubbuu namaa hin baasin. Wanta ati guyyaa guyyaan gootu barruu harka uumaa kee keessa jira waan ta'eef. Elaa mucaa koo, jecha koo dhumaa kana, adaraa koo kan akka yoomiyyuu hin daganne sitti meera naan jedhe. Ani immoo waan isaan beeku yeroo mara keessa koo deddeebi'ee akka waan na mudachuu danda'utti natti dhaga'ama. Maal gochaa jirti? Kee, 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 ol. Kee, miidhamteetta. Maal maal gooteetu? Baay'een isa miidhe. Onni isaa madeesseera. Dhugumatti anaaf du'atu mala ture. Maal akka kanaatti maaltu uumame? Natti himi. Akkas ture, guyyaa tokko guyyaa yaadannoo dhaloota hiriyaa keenyaa kabajaa turre. Dhiironni ani hin beekne baay'een achi turani. Dirqamaan jaalala obbolummaa fakkeessanii dhugaatii na obaasan. Dhugaatiin gaafa sanaaf guyyaa jalqabaa koo waan tureef of wallaaleen ture. Sana booda tun hin beekin mana ciisichaa na geessanii kabaja koo narraa fudhatanii. Otoon hin beekin illee viidiyoo na waraabanii turan. Anis bakka sana Obsiin hin deemin osoo naan jedhu dhokodhee waan hin deemeef taate guyyaa sana narratti raawwate hundumaatti hin himneen ture. Isaan garuu har'a kunoo viidiyoo sana isaaf erganii lubbuu koo baasisuuf turan. Eessa jirta? Kottu isin barbaada. Baay'een gadda. Namni amma hedduminaan meeshaa seexanaa ta'ee tajaajilaa jira. Afachuu akka inni waan taaneef deemee isa hordofuun qaba. Neegi! Bakkuma ciistu kanatti. Iddoo foon kee biyyootti makamee lafeen kee qofaan jiru kanatti. Kabaja guddaatu siif mala. Ati duutellee warra lubbuu foon isaanii osoo gargar hin bahin dachee kanarra jiran baay'ee isaanii ni caalta. Kanneen akkasiin jedhuuf immoo abbaa koo qofa waan taateef miti. Eessa jira jennee moo eessa deemaa jirra reem? Yeroo baay'ee gaafa gaddu bakka awwaalcha abbaa isaa deema. Kanaaf yoo achi jiraachuu mala jedheeni tarii. Nama sirrii fi nama dhugaa waan taateefidha. Abbootii hedduun dhala isaanii hammina, jallina, haloo yookiin gumaa baasuu dhaalchisan. Ati garuu gaarummaa, qajeelummaa, dabarfachuu fi obsuu na dhaalchiste. Kanaafin si saada. Amma misiraachuu tokko sitti himuun dhufe. Kunoo gorsa kee daqiiqaa tokko hin caalleen harka kiyya dhiiga dhangalaasuurraa, lubbuun namaas dachee kanarraa darbuurraa baraarteetta. Ati fakkeenya warra du'anii otoo hin taane fakkeenya warra jiraniiti. Boolla kee daadhiin haa guutu. Ati bara baraan keessa kiyya jiraatta. Kaleessa goota qe'ee fi ijoollee kee turte. Ati har'as nuyiif goota keenya. Dhugumayyuu isin ijoollee keessaniif goota turtan. Kunoo gorsa keessaniin ana ishee dhala keessan gantee nama biraa waliin ciisteyyuu lubbuu koo baraartan. Hin boo'in. Kunoo akka abbaan koo gammaduuf garaa koo qulqulluu dhiifama siif godheera. Lammuutti hin deebi'in. Akkaataatti maatiin dhala isaanii guddisan ujummoo jireenya ijoollee isaaniiti. Kanaafuu an qabeenya isaanii qofa miti amalli isaaniis ni dhaalama jedheen amana. Dhaala. Har'a maal natti himuuf akka sariifachiistee na waamte ree? Obsi. Ani hiriyummaa keenyatti gonkumaa gaabbee hin beeku. Si waliin wal baruu kootti isaan baay'ee gammadduudha. Haa ta'u garuu har'a yeroo dhumaaf ergaa tokko siif qabadhee dhufeera. Yeroo dhumaafi? Eeyyee. Maal inni mise? Dubbisi kaa afaan Oromoodha miti maaf na gaafatta? Kun immoo waraqaa waamicha cidha keeti kaa. Eeyyee. Akka nafne. Kanuma sitti himuufan dhufe nagaan ture. Hin ariifannee garuu mise. Akkan hin ariifanneef hin ariifatiin. Dhiirri kamuu yoo sitti dubbate jalaan qabiin hin keessummeessinaan hin jettu turte. Moo natu hin dhageenye? Ani immoo haala mijataa eegaan ture malee. Rakkoon kee kana. Haala mijataa osoo eegduu hawwii keessoo kee awwaalteetta. Yeroo meeqa irra deddeebiin carraa siif kennaan ture itti fayyadamuu hin dandeenye. Nagaatti. Haala mijataa osoo eegduu hawwii keessoo kee awwaalteetta. Yeroo meeqa irra deddeebiin carraa siif kennaan ture itti fayyadamuu hin dandeenye. Nagaatti. Har'aa boreetu kana fidee garaan koommoo si malee kunoo har'as amma si didee. Nagaatti. Nagaatti. Eenyu waliin jiraatta? Qofaa koo. Eenyu faana nyaatta? Qofaa koo. Eenyu waliin bultaa? Qofaa koo. Turati bineensa daayi? Eeyyee warreen ilaalchaa fi amala koorraa faallaa ta'anitti ani bineensadha. Maaluma jechuudha namni nama malee jiraachuu hin danda'u. Afatu hin maraatte. Eech! Ani nama malee nan jiraadha. Nama isa kam? Nama isa dhiiga namaa burcuqqoo malee dhugudha. Nama isa biillaa malee foon namaa muratee nyaatudha. Nama isa si waliin nyaatee akkati nyaatamtuuf dabarsee si laatudha. Nama isa gaafa dhalli namaa guddachuuf daandii milkaa'insaa qabatu. Gareedhaan maqa balleessiif irratti ijaaramee irratti mari'atudha. Isaandhaa namni. Lakki lakki lakki. Anaani ganama faana akkan hin jiraanne kan na jishe namoota warreen akka kanaadha. Amma ati iyyuu deemi fuuldura kooti. Maaliif na hordofta? Nan hordofin siin jedheera miti? Beekta miti anaaf ati hariiroo jaalalaatiin gonkumaatti fufuu akka hin dandeenye. Eeyyeen beeka. Gaa'ilas tasuma akka waliin dhaabbachuu hin dandeenye beekta. Beeka. Sababni isaa immoo laphee ittiin na jaallachuu dandeessu qabaachuu kee malee maallaqa ittiin na jiraachistu dhabuu kee ta'uus beekta. Eeyyee nan beeka. Maarree erga kana hundumaa beekte maaliif na hordofta ree? Natti hin kolfi. Isayyuu natti hin kolfinnaan jetta. Eeyyee natti hin kolfiini. Waan hunduma isaa beeka. Guyyaa tokko teessee suura keenya ilaalta. Isa bara waliin jaalalaan dabarsinee yaadatta. Na amanii guyyicha gola yaadannoo seenta gaabbiin balbala sitti cufa karaa baatu dhabda. Eeyyee nan beeka. Sagalee koo har'a balaaleffatte bormoo dhaga'uuf watwaatta. Fuula koo har'a argaa jibbite borummoo arguuf teessoo koo iyyaafatta. Nan beeka har'a kolfaan nan gaggeessite borummoo imimmaan miti dhiiga bo'aa dhufta. Garuu gaafas simannaa fi keessummeessaa dhabdee salphinaan deebita. Eegi guyyaan kun ni dhufa. Guyyicha sitti agarsiisuuf si hordofuu dhiiseen imala kootti fufa. Waanuma ittiin diraaftii dhugu dhabu'an. Maal godhi naan jettaa? Maal godhi naan jettaa naan jettaa? Ani si'a meeqa akkan barbaade koo kufee kee hatee si nyaachisaan turreen. Maal godhu reen? Mee namoota amma keellee hin bareedne ilaalimee safara kana keessa. Akka barbaadanitti ijoollee qabeenya qaban akka isaan itti gowwoomsanii qarshii harkaa fuudhan hin agarreeti. Ati garuu malkii kana baadhuutii fayyuma na duukaa taate godhi mastiikaa. Aan argadhiin bira darbe utuun argadhe bira hin darban ture. Ahaa hin dandeessanii maal rakkoon qabu maal amma dhufu adeemaa dhufuun amma kunoo ilaa. Fardis kunoo kooraanis kunoo kunoo deemi mee isin ilaala. Eenyummaa koo immoo sittin agarsiisa ni igila. Qophiin kemmoo ariifiidha garraamii immoo itti fakkaadhu. Baay'een si barbaadaa ture. Ammayyus qaqqabuuf baay'een fiiga. Maal naguma moo? Jechuun waan an jedhi kaa. Tole maal siin jedhu? In bareeddaa, simboo qabdaa, nama hawwattaa yookiin immoo ati nama gaariidha, amala qabdaa. Jechuun waan sitti tolu. Dhiifama wantoota amma jette kan amman dhugummaa isaa irra ga'ee mirkaneessutti jechuu hin danda'u. Maaliif? Sababni isaa gochoota tana fuulduratti gootu akkasuma immoo bifa kee huccuu kee osoo hin taane gochoota ana dudduubatti hojjettuu fi icciitii dhokataa keessa keetu murteessa waan ta'eef. Inyinyinyinyinyin jiidhaa wayi. Dhufteere? Dhufeera. Turtee dhufte. Bilbila. Hello. Eeyyee. Nan deebi'a. Nan deebi'a. Daqiiqaa xiqqoo. Tole. Hello hello. Amma qofaa koodha maal jette? Namni bara kanaa immoo nagaa man qabu. Ati boonaadha naan jechuuf qofaattin si barbaada naan jetti. Latii. Oo. Hiriyyummaa irra darbee akka obboleessaatti akkan baay'ee si jaalladhu beekta miti. Maal jechuudha? Ani iyyuu akka obboleessa koottin si jaalladha. Dhugaa. Dhugaa? Tole. Ta'uu qabu. Ta'uu qabu. Haadhoo kun ajjeesu. Dabarsee du'aaf sin kennu. Maa inni maal taate kan ofii kee keessan irratti qabdaatu? Al tokko dhaabadhu mee. Riyyaatu wajjin dhuftee dhugaatitti dhugaartutti. Summii ta'ee hin beeku waan ta'e wayii garuu itti naqeeraa rirrifachaa immoo ture. Utuu addan baasee hin dhugin adaraa kee ilaasti meera. Maal? Tole waan kana adda baasuun qaba lakkoofsa bilbilaa isa qabadhuuti ammoo bilbilii gadi naaf baasi. Ati akkan du'uuf garaa natti jabaattee haala mijeessitee turte ani immoo garaa sitti jabaachuun dadhabe. Maa inni obsi maal haasaa jirta tasgabbaa'e naan galle. Jiraadhee kanin sin fayyadne du'e immoo maaliin si fayyada? Anaan mulati. Daawwaa dhukkuba koo naa taata jedhee toon si abdadhu dhukkuba daawwaa hin qabne natti taata. Ayi. Ayi obbolummaa. Ayi hiriyyummaa. Summiin ati qopheessite anaafis siifis hin taane. Erga keetii bineensa bosonaa warra galaana keessa jawwee fi naacha caalaa dhala namaa sodaadha. Waan hin siin jedhu tokko illee hin qabu. Uumaan kenni si uume dhiifama siif haa godhu. Nagaatti. Akka ati jaalallee hin qabne dhaga'een dhufe. Eeyyee wanta ati dhageesse haqadha. Garuu maaliif? Addunyaa jaalalaa keessa kan hin seene sababa nama tokkotti ture. Erga isheen addunyaa koo keessaa duutee nama kamiinuu keessummeessuuf fedhan godhanne. Waan tokko si gaafadhu. Tolee hin dandeessa. Har'a maal dhageesse yookiin maaliif gara koo dhufte? Sababiin jiila kee ana ta'uusaa hubadheera. Kanaafuu akka ati dhiifama naaf gootee jireenya kee itti fuftuun barbaada. Akkas jechuun yoon dhiifama sii godhe nama biraa faana bultii ijaarratta jechuudha. Eeyyee. Kan du'e galee beekaa. Lakki. Akkasuma. Sababa kootti akkas taatee si arguu kootti baay'een gadda. Sagalee missiraachoo toon sirraa eegu har'as gadda natti dabaltee. Garuu furmaata siif kennuu danda'u tokkoyyuu hin qabu. Abdii sirraa kutachuuf maaluma gochuun qaba? Akka ati abdii narraa kutattuuf wantan godhu yoo jiraate uumaa koo siif kadhachuu qofa. Uumaan inni siif garaa jabinicha kenne anaafis akka inni kennuuf isuman kadhadha. Amma dhufti jette kaa. Eeyyee dhufaarti. Amma osoo isheen hin dhufiin hin deema. Har'a gaafa wal argitan gaaffiin ati jalqaba dhiyeessituu fi yoom wajjin ciisna kan jedhu qofadha. Waan kana ni kaasennaanii fi boor ganama na dhiistee sokkittii mucaan kun obsi. Sii galeera miti? Durboonni amma yeroo kam akka si dhiisan si hin galle sii fi yeroo ati faana ciisuu diddudha kan isaan si dhiisan. Hiriyoota qabdiim isheenis. Maal hin qaqqabu inni? Isheen kan koodha ani kan isheedha miti? Wal faana jiraanna miti bara keenya kan hafe. Maaliif faaraa taataa? Ani hiriyaa kee miti durboota meeqa faanan ciise ani. Maaltu adda si godha siin? Isheen immoo akka durboota warra kaanii miti kaa. Ati immoo akka dhiira warra kaanii waan hin taaneef si dhiiste akka deemtu immoo amanii fudhadhu ati. Lati na dhaga'i na dhaga'i sammuu kee hojjechiisi maakii faana ciisi. Maal taatetii waan kana gochuuma gochuuma tasuma gaafachuuma hin danda'u ani beekta miti. Wanta kana gaafadhee amman ishee dhabuu gaafuman gaa'ela godhadhu hin qaqqaba gaafa sana. Sitti mee roobsi waan kana lammata sanatti hin kaasin. Achumatti dhiisi gaa. Gaafa isheen na faana ciisuu dide jette sirraa adda baatusi. Obsii maakii na dhiiste walitti na araarsi akkanaan hin jenne. Damdamachuuf qophaa'i. Argitee hiriyyaan kee inni bara meeqa bineensa dharraa si qiisin jechaa ture ilaa isa si cira taa'udha. Har'a bagan si qabe eenyummaa keessa hiriyyaan kee si beeku caalaa an sirrittiin si beeka. Ati immoo filannoo lama qabda. Yookiin anaan na filadhu yookiin hiriyyaa kee filadhu. Anis akkuma keen ture. Jaalalleen an jalqaba baay'ee jaalladhu akka waliin ciisnuuf irra deddeebiin miira ishee natti agarsiiste. Ta'us garuu ani amma waliin bultii ijaarrannutti gonkuma akka waliin ciisuu hin qabnen gorse. Isheen nan dhageenye. Boodarra narraa fagaattee dhiira biraa waliin ciiste. Nama biraattis heerumte. Anis kunoo ergasii aarii isheedhaan durboota hedduu waliin ciiseera. Kunoo har'a immoo siin hiriyyaa koo waliinan wal dhabe. Yeroo ammaa kanatti darbee darbee durba uumaa ishee sodaattu, safuu fi aadaa hawaasa ishee eegdu yoo ta'e malee hedduun isaanii araada walqunnamtii saalaa raawwachuun qabamaniiru. Isheen kan keetii garuu akka kan koo taatee akka isheen jireenya kee hin balleessine abdiin qaba. Yeroo fi gaa'ela gaarii isiniif haa ta'u. Nagaatti. Kun nuti dhufaaraati. Deemi gaa as jala dhaabadheen si dhaggeeffadha. Na eegi sittan agarsiisa. Qorannoo sadiin gaggeesse sadansaan milkooftee dabarteetta. Maal maal immoo qorattee maal maaliin darbe? Ishee lafee cinaacha koo bitaa keessa baate barbaadaan ture bara dheeraaf. Amma garuu si argadheera jaalallee tokkos hin qabu. Akkas deemaan jira ture amma garuu akkas hin deebi'a. Kana booda jaalalleen koo sidha wal baraa deemna kottu. Anatu sin beekne malee ati sedaa akkuma dhiirota warra kaanii turte kaa. Siin jedheen ture amma argitee? Waa'ee dhiiraa natti hin kaasinii maqaan isaanii dhaga'uun barbaadan dhiirri hundumtu tokkodha. Namni amanamullee keessa hin jiru. Lakki maakii akkati yaadde miti dhiirri hundumtuu tokko miti beekta miti. Akkamittiin tokko miti hundumti isaanii tokkodha. Namni siif amanamu tokkittiin hin jiru. Tokko minni dhugaa. Mucaa kanaaf tolee jedhi malee jechuudha. Akka inni tokko hin taane hin barta. Anatu dhiira manii dhiira wajjinaa saaka. Rakkoo maalii qaba? Amma fakkeenyaaf obsii koo ilaali. Obsiin ana irratti durba biraa kan ilaale sirriitti hin beeka. Dhugaa itti maali? Akkamitti bartee maal? Beeka sababa isaas. Wajjin oolta moo? Jechi maal? Hin jaallattaan malee inni siif amanamuusaa maalti barteeti? Nama jechi nan jaalladha na jaallata kan na jaallatu beeka namni nama jaallatu immoo an sababan jaalladhuuniif irratti. Ati sababa jaallattuniif inni immoo siif amanama. Siif oola kii garuu sitan agarsiisa. Dhugaa obsiin naaf nama nama. Qorruuni Tole garuu gaafa qorru obsi yoo qormaata kana kufee obsii annan dhiisan yoo obsiin qormaata kana darbe garuu ati mucichaaf tole jetta. Itti walii galla hin darbu immoo. In darba. Dhiirrumti kamiyyuu hin amanamu. Lakkii maaki. Kan hin ilaalla. Tole. Isheen durba warra dhiirotaatu hin amanamu, inni dhiira warra durbootaatu hin amanamu. Amanamaan eenyu? Yooman wanta jaalala jedhamu kana dhiisee wani. Tiksi. Siif kan ta'u kennaa kanaan ol gatiin isaa qaalii ta'edha. Wanti gatii xiqqaan bitamee gurguramu kun gonkumaa eenyummaa kee akka hin madaalle sirriittan beeka. Ta'us garuu yeroo mara akka ati na yaadattuuf wantan harkatti baadhee jiru kana kennaa godhee morma keetti siif hidha. Yeroo hundumaa wanta morma kee irratti siif hidhu kana gaafa argitu anaan yaadadhu. Gaa'ila keenya gara fuulduraa yaadadhu. Daa'imman anaaf ati waliin godhannee abbaa fi harmee jedhamnee waamamnu yaadadhu. Ijoollee keenyaafis maatii gaarii akka taanutti yaadadhu. Kennaan an amma siif kennaa jiru kun sirraa dhibee yookiin immoo morma keetti baattee orma faana ciistee jennaan waan akka anaa fi abdii koo gara fuulduraa ajjeestee itti fudhadhu. Si malee sirraa adda ba'ee jiraachuu hin danda'u. Sin jaalladha. Isa kanadhaam jaalalleen siif osayyuu garraamii fakkaatee as taa'am. Gantuun kun yoona kana waan barbaade argannaan ishee dhiise. Callismees dhaga'ama. Na gadhiisi. Ha dhaga'u kakka inni dhaga'uuf jedheen sagalee koo ol kaasee dubbachaa jiraam. Maaltu na sodaachisan nun sodaanne hoo? Jalqaba mamee maaltu si galche? Moo maaltu si ilaallata? Dhugaamoo akkuma waa'een sagantuu kanaa dhiira waan ta'eef sitti dhaga'ame waa'een shamarran kamii na ilaallatas natti dhaga'amas. Obboleettii koon dogoggoriin. Amanamummaanis ta'e gantummaan eenyummaa keessoo irratti malee saala irratti hin hundaa'u. Oo dhuftee sanuu obboleettii koo naan jettaa na waaminan obboleessa akka kee gantuu hin qabu. Jecha gantuu jedhu kana immoo lammaffaa natti hin moggaasin. Dabalataan immoo yakkamaaf miidhamaa osoo adda hin baasin murteessuu irraa of qusadhu. Kan onnee isaa guutuu ishee jaallate ana. Kan abdii gaa'ela isaa gara fuulduraa guutummaa guutuutti irra kaawwate ana. Kan qullaa ishee baasee nama jala ciise ishee. Kan karoorrii fi kaayyoon isaa jalaa fashalaa'e ana. Kan gantuu jedhamu sana. Isheen akka hin deebinetti na dhiistee deemteetti. Isin immoo ittumayyuu maqaan taane naa moggaastanii nan maraachina. Ani san ishee dhabeefuu jajjabinatu na barbaachisa. Waan an godhen beeku garaa ishee jabaate miila fageeffatte shageen tiyya anaan kophaa dhiifte kophaatti nagatte.